dukkanni nabbu'ee guyyaa adiinatti halkanaa'e jedhe manguddichi jedhan. Seenichi akkana. Zamana duraanii keessatti dhiirri tokko yeroo fuudhutti ilma dhiiraa qofa argachuu barbaada. Ilmuma dhiiraa qofa dhalchuu barbaada. Ilma dhiiraa wayita argatu bakka isaa kabu'u argatee akkasuma ittiin boona ilma dhiiraatu naa dhalate jedha. Yaani durba wayita argatu akka waan kanaatti ilaala. Almuhim namootuma kanneen keessaa namtichi wahii ijoollee dhiiraa 9 argate. Rabbiin ijoollee dhiiraa 9 walumatti aansee kenneef. Kurnaffaa irratti ammoo intala durbaa kenneef. Jaartiin isaa baay'ee gammadde intala durbaa argachuudha. Laakiin inni hin gammanne. Akkana jedhe. Dukkanni nabbu'ee guyyaa adiinatti halkanaa'e jedhe. Kamti kurnaffaa dubartii argaddaa jedhe 9 guutuu dhiira argadde booda. Almuhim yeroon akkasitti hin dhaabanne. Yeroon hin deeme ijoollee guddattee hundi isaaniitu fuudhan. Mucattiin tunillee guddattee heerumte. Jaartiin jalaa duute. Jaarsi kophaa manatti hafe. Hin dhukkubsate. Algaa yookaan siree irratti deebi'e. Adeemsa keessa nama ijoolleen isaa tunniin dhuftee yeroo takka ziyaartee waa gootee fi biraa deemte. Yeroo takka. Laakiin ijoollee kunnan sanniin keessaa nama yeroo hundaa guyyaa hundaa dhufee mana san keessa waan jiru qulqulleessee nyaata kennee fi miila irraa dhiqee harka irraa dhiqee fuula irraa dhiqee intalli nama sanii akaakayyuu isaa kan wajjin haasoftee taphatti. Baay'ee nashaataa ture. San booda eebbisuudhaaf gaaf tokko wayita dhufu har'a namni sun ina eebbisa jedhe. Hin dhufe ijaanillee hin argu. Manguddichi eenyu ati jedheen. Ani dukkana ati jettu san ani guyyaa adiidhaan si dukkanaa'e san ani dukkana sanii jedhe. Maal qaba jedheen osoo jiruntii hundinuu dukkana taate. Maal qaba jedheen osoo 9 argadhe san dukkana argadhe. Dukkanni si himite keessa kiyyatu dukkana ture jedhan. Zamana sanitti dubartii argachuun yaani akka nawrii wayiitti ilaalama. Laakiin nama beekutu intala durbaa hawwa. Nama dhugamaan abbaa ta'uu barbaadutu intala durbaa hawwa. Namni durba qabu ammoo intala durbaa qabu. Keessattuu isii xiqqoo namni qabu. Ajaa'iba hedduu arga. Waa hedduu irraa barata. Ilma dhiiraa wayita argattu jedhan hin barsiista. Waa hundaa jiru tan keessatti erga inni guddatee wadalate illee ima barsiista. Laakiin jedhan intala durbaa rabbiin yoo sii kenne jedhan haga lubbuudhaan jirtu irrumaa waa barattaa jedhan. Ajiiba Allah. Nagaatti.